Guyyaan hin baha. Yoo dabalatee more ifa jechuudha. Akkasii miti? More ifa. Baarakallahu fiikum. Darsii teenya ta'arraa irratti eessarraa kaafnaayyuu faman عظم العلم. قال المصنف حفظه الله تعالى: فمن عظم العلم، نمني علمي كبجه، علمي sadarkaa isii beekee علمي كبجه، لاحت أنواره عليه. لاحت أي ظهرت، ni mul'atti. أنواره ifnanti علمي عليه namicha san irratti. إما falataata lisaanaa isaa, haasawa arraba isaa irraa mul'atti, yookaan Rabbiin heeybama ilmii kennee fuularraa ifti, yookaan ammoo tasarrufaata isaa irraa mul'atti ilmiin. Namni ilmiin dhugamaan isaa galtee Rabbi isa badhaase, shaksiyya isaatu yoo achi ilaalte irraa mul'atti. ألم تروا إلى sheeka keenya Sheekh Abdurrahiim hin agarre? Irraa mul'atti ilmiin, irraa agartanii irraa mul'atti. Akkanatti irraa ifti jechuu, irraa ifaa deemti jechuu ilmiin. لاحت عليه أنواره، ifnanti ilmiidha. ووفدت رسل فنونه إليه. ووفدت isarratti galti. رسل فنونه، ergaan fanniiwwan ilmiidha. إليه gara isaatti galti jecha. Ma'naan kanaa inni akka waan maxsuusaatti fakkeesse malee wanni waan ma'nawiyyaati. Wanti ilmii ta'e hundinuyyuu gara isaa godaanti jechuu ma'naan inni barbaade. Yoo inni ilmii kabaje, ilmiillee gara isaa dhufti jechaadha. ولم يكن لهمته، yaada isaa, hamilee hawwii isaa irraa hin taane إلا تلقيه، ilmi matana barbaadee argatuu malee. تلقي jechuun sheekarraa baratuudha. Talaqqiin ilmi maalidha? Sheekarraa, afaan sheekarraa barachuu, kitaabarraa osoo hin ta'in, kitaabarraa dubbisee sheeka osoo hin taane, eenyurraa dubbiseeti? Sheekarraa qara'ee sheekataa malee namni kitaabarraa dubbisee baay'een sheekan ta'u. Harka 20, harka 30 yoo itti dabalatillee, harki sanii oli ilmii yoo sheekarraa baratan gadi nama buuti jechaa. بارك الله فيكم. Yookaan ati ofitti amantiin qabdu, yoo kitaabumarraa dubbifte ilmii san namatti himuudhaaf ofitti amantiin qabdu. Yoo ammoo sheekarraa buute hoo, wanni tasalsula naqlii qabdi, ibalurraa dhagahe jettee dabarfatta jechuu. بارك الله فيكم. ولا لنفسه. وعليكم السلام، أهلا وسهلا. بارك الله فيكم. ولم يكن لهمته غاية. ولم يكن hin taane لهمته، hawwii isaa, fedhii isaatii, fedhii طالب علمي إلا تلقيه غاية، غاية hamilee wanni itti gahu إلا تلقيه، علم tana baratee sheekarraa fudhatuu malee. ولا لنفسه لذة، lubbuu isaatii illee mi'aan hin taane. لذة jechuun mi'aan, mi'aan hin taane. إلا الفكر فيه، ilma tana keessatti tafakkura malee. Xaalibni ilmii yoo ilmii keessa gadi ilaalee ilmii tana keessa hubachuudhaaf barbaade, laddaa argata jechaa, mi'aa argata. Hatta haga hirriba dagatu takka, waan nyaatuu fi waan dhugu haga dagatu takka gaha jecha. Laddaan ilmii akkas isaa fedhe. Namni laddaa ilmii dhandhame, بارك الله فيكم، ittiin machaaha. Machii ilmii argitanii filatin haga salaata subhii adaananitti dhufuu quban qabu. Egaa ilmii xaalaa'u warra duraanii hin beeka. بارك الله. إذن laddaa ilmii yoo argate, wanni biraa isa biratti laaftuudha. وكأن أبا محمد الدارمي الحافظ رحمه الله تعالى، أبا محمد الدارمي حفظه الله تعالى، رحمه الله تعالى، كجدنين أكوان لمح أكيكيت هذا المعنى. جت أما نتدبن كان أكوان أكيكيت maal keessatti؟ Kitaaba isaa keessatti. فختم كتاب العلم، كتاب العلم kitaaba jedhu kitaaba isaa keessaa gadi geesse. من سننه، kitaaba isaa sunana isaa irraa, sunan addaaramii keessatti. المسمى بالمسند الجامع، kitaaba isaa maqaan isaa المسند الجامع kan jedhu keessatti. بباب في إعظام العلم، baaba sanatti kaa'e jecha. Maal jedhee? باب في إعظام العلم jedhee itti kaahee jecha. Abbaa Muhammad Addaarimi. Abbaan Muhammad Addaarimiin kuni Abdullah ibn Abdurrahman ibn al-Fadl. Abdullah ibn Abdurrahman ibn al-Fadl. Nama guddaa caalima. Baarakallahu fiikum. Daarimii. Wa a'wanu shay'in irra gargaara wahii ala al-wusuuli gahuu irratti ilaa i'zaami al-ilmi wa ijlaalihi ilmii kabajaa itti godhuu fi isii guddisuutti wanni nama gargaaru itti gahuutti ma'rifatu ma'aaqidi ta'ziimihi ma'rifatu beekuudha ma'aaqidi hundeewwan ta'ziimihi inni ittiin kabajamu yookaan ittiin kabajan beekuu hundeewwan ittiin kabajan beekuu. Hundee ittiin kabajan ka jedhu as keessatti nu dubbatuudhaaf deema. Wahiya macaaqidni ta'ziima ilmiidha al-usuulul jaami'a hundeewwan walitti qabduu taate waan silaa kabajaa ilmii ilaalu. Al-muhaqqiqatu isiin tuni haqqaqtuu dhugu'oomsituu ka taate mirkaneessituu ka taate li'azamati al-ilmi guddinna kabajaa ilmiidha fil qalbi qalbii barataa keessatti. Faman akhadha biha namni macaaqida san qabatee itti dalagate kaana mu'azziman lil ilmi ilmiidhaaf namni sun maal taya kabajaa ulfeessaa taya mujillan lahu isiidhaaf sadarkaa itti godhaa kabajaa taha jechuudha. Ma'naan gariin mutaraadifaatu mu'azzim mujil ma'naa mutaraadifaatu. Haaya akkana geessan. Waman dayya'ahaa namni macaaqida san miidhe yookaan balleesse falinafsihi adaa lubbuma isaa balleesse irra lubbuma isaa balleesse lubbuma isaa miidhe walihawaa axaa fedhima lubbuu isaa ee jedhe walihawaahu fedhima lubbuu isaa huma lubbuun itti qabatte axaa ee jedhe falaa yaluumanna akka hin komanne in fatara anhu yoo ilmii baratuu irraa hifate yookaan duubatti deebi'e akka hin komanne illaa nafsahu lubbuu isaa malee. Yadaaka awkataa wafuuka nafakha. Yadaaka awkataa harkuma teettu sii hidhe sii guduunfe wafuuka afaanuma keettuyyuu nafakh sii afuufe. Misaala kun yookaan maqmaaysa. Maal jedhan maqmaaysatti Arabni yadaaka awkataa wafuuka nafakh jedhan. Harkuma keetiin hidhattee afaanuma keetiin afuufatte jecha. Yoo ilmii tana waan silaa ittiin kabajamuu barbaachisu barattee karaa isii deemteetiin ilmii tana hin hubatin ufumaa maal uf goote jechuu isaati. Ufumaa uf miite jechuu isaati. Misaala kana yoo waan jedhaniif kan isinii himu taate namootatu jaziiraa Arabaa keessatti bahara keessa deeman. Bahara keessa deeman. Odoo deemanuu naggaadeedha bahara kutanii yookaan laga kutaniitiin gama bayanii akkasitti waa naggaadatan. Gaafa kaanii waa hidha tahanii odumaa waliin deeman namuu waan akka qarbataa waan wahii qabatee deemaani ka bishaan isii gubbaa ciisee bishaan dabru qabaa. Maal godhan namuu waan ofiin afuufatee afaaniin afuufatee harkaan hidhatee irra ciisee bishaan gama bayaan. Gaafa kaani kuun illee afuufadhu harka keetiin hidhadhu tolchi deemi jedhanii wal ajajanii namuu afuufatee itti seene bishaanitti. Yoo inni bishaanitti seene qaallichi qajeelinaaf hin hidhanne hidhata. Afuuffaallee qajeelchee hin tolfanne. Wayita bishaan keessa gahe hiikkattee afuufa keessaa yaa'ee keessaa socho'e. Jara na dhaqqabaa jedhee iyyate. Maal jedhanii nutti maqmaa turre? Yadaaka awkataa wa fuuka nafakh jedhanii. Ofumaa afuufattee ofumaa hidhattee waan taate ta'e jedhanii. Carraa keeti jedhanii jechuudha. Yadaaka awkataa wa fuuka nafakh misaala. Kanaaf akkas jedhaniini. Waman laa yukrimu al-ilma laa yukrimuhu al-ilmu. Namni ilmiin kabajne ilmiillee isan kabajuu nun jedhaatiin jira abbaan kitaabaa. Rabbii warra ilmii kabajurraa. Nu haa taasisu yaa shabaab. Asirratti wanti isin an dubbatuu barbaadu, yoo macaaqida sheekni nu dubbatuu hindu kana laallee, waan nuti amma irra jirru ta'ziima ilmii keessatti hagam ilmii kabajnaa kana laalleetiin hin jennu, waan ajaa'ibaatu jira jecha. Nutu adaa ilmii xiqqeessee, ilmiillee nu tuffattee nu biraa godaante. Ilmiillee nu tuffattee, namni kun naan tolu jetteeti nu biraa godaante jechuu. Baarakallahu fiikum. Yoo ilmiin, halaawaan ilmiidhaa, idaa tagharghara halaawatul ilmi fi nufuusinaa, odoo mi'aan ilmii qalbii teenya keessa gadi nu seeneetiin hin jedhe, silaa gartanii nurraa mul'atti, nurraa ifti jecha. Nakuunu mahalla lililmi, silaa bakka ilmiin itti godaantu taana jecha, goda ilmiin itti qubattu taana silaa. Walaakin nutuyyuu akkam jira? Akkuma waliin beeynu kana jirra jecha. Baarakallahu fiikum. Ilmii kana Rabbiin nu dhaale, abbaa fedhe hin kenna, abbaa fedhe hijaaba irraa godha. Haga fedhe haa qara'ullee, kitaaba saxraa gadi ilaalee ma'anaa keessaa Rabbiin irraa hajjaba. Homaa nafii ittiin buufatu, bu'aa ittiin buufatu, ufillee bu'aan buufatu, namallee bu'aan buusu jechaadha. Namni gadi Rabbi warra akkasirraa nun godhini. Baarakallahu fiikum. Masaa'ila tokko tokko yoo beekellee, laakiin akka silaa barbaachisutti hin argatu. Rabbiin warra ilmii san argatu nu haa taasisu. Mujarradni ilmii qabaatudha, ilmi mujarrada ilmiidha, homaa faayidaa hin qabu. Rubbamaa yakuunu wabaalan calaa saahibihi, yookaan abbama sanuu balleessiti deebite. Walaakin ilmiin haqiiqaa ta namichi illee itti fayyadatee namaanillee fayyadee guyyaa akhiraallee bu'aa ittiin argatu, isiituyyuu guddoo ilmii duniyaa fi akhiraa ittiin fayyadaman jecha. Idan faman araada ilman naafi'an yuniiru lahu darbahu, ilmii faayidaa qabu ta karaa isaa ibsitu namni barbaade, wa yu'nisuhu fi wahshatihi, yeroo adda bahe qabriitti, akhiraa yookaan duniyaatti adda isaa yoo ta'e, ka isaa booharsitu yoo barbaade, maal godhuu barbaachisa? Darajaa ilmii ittiin kabaju barbaadatu, akkaataa ilmiin tuni isaaf itti galtu barbaadatu isa barbaachisa jecha. Baarakallahu fiikum. Rabbi warra sanirraa nu haa taasisu. Karaa ilmii ittiin argatan karaa hedduu. Culamaa'ni yeroo dubbatan asseyru ila Allah wayta jedhan, karaa Rabbii deemu. Deemsi karaa Rabbii deeman kun deemsa lama, seyrii macnawiyyaa fi seyrii hissiyyaa. Kan mul'atu, kan namni akkanumatti deemu kana kanaa mika itti baane. Seyrii macnawiyyaa ka qalbiin kee gara Rabbii si deemtu, ka Rabbii kee jalatti kuftee Rabbii kee ittiin kadhattu, yaa Rabbi, ilmii naa kenni jettee Rabbii kee kadhattee ka Rabbi sii kennu isa jechuudha, asseyru ila Allahi fi talabi ilmi ka jennu. Baarakallahu fiikum. Rabbi warra sanirraa nu haa taasisu. نسأل الله سبحانه وتعالى الإخلاص في أقوالنا وأفعالنا، إنه جواد كريم. وأكتفي بهذا القدر حتى لا أطيل عليكم، ولنا لقاء إن شاء الله تعالى guyyaa boruu agarra. Ammaan macaanii tokko tokko ka isin dhibu yoo jiraate, asirratti guyyaa kaleessa namni hedduun na gaafattanii jirtan. Maal faa na gaafattanii? Tokko al-iddikaar na gaafate. Al-iddikaar eenyu na gaafate? Al-muuzajii fi iddikaar. Al-iddikaar maali jenne, Sultaan? Yaadatu, yaadatu maaliidha? التذكر بعد النسيان. جزاكم الله خيرا. أيوة، كارا ها كارا كلها walirraa qo'attanii yoo wallaaltan dhuftanii isinii himaa jireenya kakalee qabdan. Iltiqaatni keessaa funaanatu. Uciddat qopheeffamti, qopheeffamti. Isii san filatuudhaan, keessaa select godhee keessaa baasuudhaan, select kana beektan fakkaata. Tahdiida godhee keessaa isii fudhatuudhaan. أيوة، تفضل. أن يكون له محلا له، bakka ilmiin fudhatu. Amma gaafii maraan gaafii hin gaafatu. Amma gaafii.